الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلال وكل ضلالة في النار، أجارنا الله تعالى وإياكم من النار، آمين يا رب العالمين. Obboleeyyan Islaamaa, ummata Muhammad, gabroota Rabbii, maashaa Allah, namni arra jiru bor jiraachuu Rabbi beeka. Barana ha jiraatu bara garee jiraachuu Rabbi beeka. Jum'aa nasiiba Islaamaa godhuu waan gurguddoodha. Namni jum'aa kanatti hin fayyadanne, amantii isaa ittiin hubanne, bakkatti hubatu waan qabu. Namni amantiin isaa isa yaachifne dhalatuufillee malle, dhalatullee guddatuuf hin malle, guddatullee namummaa himachuudhaaf hin malle jechuun. Guyyaa jum'aa Rabbiin qooda Islaamaa godhuun akka diin kana baranii jechu. Daa'iman diin kun yoon baramne allaheey maal irraa dhalatan jechu laala. Maallaqatti hin baasan, dabkatti hin duguuggatan, amantiin dhalanneef maqaatti baafanne, Islaama nuun je'an, ummata kaan kiristaana je'an. Yoo garaa garummaan hin jirre laa faa'idata fi walidaa. Suniifuu obboleeyyan Islaamaa, waaniin jiru waaniin dhiisu hin beeku. Khutbaan keenya haarraa mee gama Rabbii haa toobbannu hiya. Mee gama Rabbii toobbaa haa deebinu. Akka jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam: kullu banii aadama khaxaa wa khayrul khaxaa'iina attawwaabuuna. Ilmi namaa halkanii guyyaa ni dilaawe, caalaan nama dilaawuu kanuma toobbaa faanaan fiduu, toobbaa fiduun ittiin deebi'uu yaa Rabbi jechu. Amma fakkii mootummaa yoo qaalii siidhaa godhan malee, yoo hayyama siidhaatiin bobba'anii galan malee, yakka seenanii nagayaan bobbaatee galuun arkamtu, ni hidhamta jechuudha. Akkasuma mootiin samii dachiitiis yakka lafa kaayee jira jechuudha. Yakka namni seene Rabbiin yoo toobbatan duniyaa dhiifama godha, yookaan aakhiraadha qixaanni aakhiratti illee gurra dabru qaba. Himaniis yoonii fi jijjiiramni hin dhufnees waan ajaa'ibaati. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال الدواوين ثلاثة جي galmeen gabrootaa tuni sadihii je. Diiwaanun laa yaghfiru llaahu minhu shay'a wa diiwaanun laa ya'ba llaahu bihi wa diiwaanun laa yatruku llaahu minhu ja. Diiwaanni galmeen ilma namaa ta amma arma fannisaa. Wa kulla insaanin alzamnaahu xaa'irahu ja. Kitaaba laalluun agarre sunii amma arma nu fannisa. Namuu dalagaan isaanii barreeffama. Wa kulla insaanin alzamnaahu xaa'irahu fi cunuqihi. Morma kanatti jira. Duuba hoggaaniifi jiru dalagaa waan ilmi namaa dalage min baaluqa isaarraa qabi achi katabama. Qudraa haaliqaa hin agartu, ulfina firraa hin beeytu, laaltee ijaan hin agartu, asumarra katabamee sii fannifama. Guyyaa qiyaamaa asumarraa sii as baha. Galmeen duuba sadihiya. Takka immoo isiin ta rabbal aalamiinaan inumarraan araaramne je. Takka galmeen ilma namaa ta rabbal aalamiinaan inumaa dhiifaman goone, inumaa namaan araaramne. Isiinoo inna allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa. Shirkii rabbiin hin araaramuu beeka. Daa'iman shirkii inuma qaraana hamma jogolli kun fahamu takkatti. Kan jogolli kunuuhuu fahamu nu fahamuu dhabuun amra lajiib. Yaabbaleeyyan kiyya, ilmiin diinni dhalanneefi maqaatti baafanne. Duuba galmeen takka ta inuma rabbal aalamiinaan dhiifamarraan goone galmee shirkiiti. Galmee shirkii jechuun waa takka rabbi cinaa qalbii tee keessa hin jiraatin. Waa takka rabbi cinaa qalbii tee keessa waa takka hin jiraatin. Waatu waa naa godhaa, waatu waa na godhaa, waatu na milkeessaa, waatu na kasaaraa, waa takka hin jiraatin. Jiraannaan ammoo rabbiin hin araaramuu beeka. Tan lammaffaa ammoo diiwaanun galmee takka ta rabbiin dantaan gooneef fiimaa beeyna alcabdi wa beeyna allaahi azza wa jal, badii gabrichaa fi rabbii idduu jiru. Rabbiin waan gaarii ta'eef haadha abbaarra waan gabrootaa rifatu waan gamasaa rabbiin dhiifama namaa godha. Takka immoo akkanuma laalee biran dabru hattaa yardaa ba'dahum an ba'd. Gabroo sun maali? Waan gabroota lamaan idduu jiru, badii lammeeysaa, badii balleeysaa gabroota lamaan idduu jiru akkanuma dhiisee biran dabru, yoo irraa jaalachiise malee yookiin qixaaxa irraa baasaaf jechu. Sadeen kana beeka. Galmee shirkii rabbiin hin araaramu. Wa in qallataa xiqqaattullee, edoo sareen jiraachu baatte hattuun mana seentellee maan taane. Galmee ammoo rabbii fi gabroota idduu jiru hayni rabbii alal musaamahaa dhiifama irra ijaarame rabbiin dhiifama godha. Galmeen ammoo gabroota lamaan idduu jiru rabbal aalamiinaan akkana laalee bira hin kutu. Takkaahuu isarraa jaalachiisa yookiin ammoo. Dalagaa toltuu dalagee irraa fuudhaaf qalbii godha. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال يوما من الأيام: هل تدرون من المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. قال: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصيام، ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وسفك دم هذا وأكل مال هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل انقضاء ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار، كما في صحيح مسلم. Dhageeysanii, zulmii gabrootaa laalee biran dabruu hoggaaniif hin jiru. Gaaf tokko Rasuuliin ummata akkanuma taa'uun akka jedhaniin, deegaa namaa, miskiina namaa, minjalee namaa meenaa himaa hogga ju'uun, deegaa miskiina duniyaa se'aniiti, nama maallaqa hin qabne, haalaa mana hin qabne, haa akkaa gara hin qabne jedhaniin. فقال rasuuliin akka jeen: aboo, deegaa aakhiraatiin baanaa jeen, sun si malee nu waan beeynuuya. Deegaan aakhiraa nama laal islaaminaa guututti hin dhufu, akkasuma dalagaa gaaritti hin ka dhufu, walaakin ammoo haa dhufu badii ballee isaan isaa haddummaattee namayyuu miidha akka waliin gahe. Maali? Kaan dhiiga dhangalaasa, kaan lafeesaa cabsa, kaan yookaan ijjeessa, kaan yookaan biyya ari'a, kaan yookiin wasana isaa nyaata. Hamma dandayu miidhaa irraa if hin qusatuu bar. Rabbiin tal godhe, wahuma xiqqoo takka inni ijaan harkaa waan guddootti fakkaatti. Duuba guyyaa qiyaamaa ummatoowwan sun hundinuu fuula Rabbii guddaatti oggo dhiyaatan ni himatan. Rabbiin akka ju'uun, duuba dalagaa dila inni dalagatee dhufe kana irraa fuudhee ummata sanii dabarsa jechu. Yoo dalagaan isaa hamtuu dalage irraa cuftee shaffante akka wayyaati, yookiin hamtuu ummata sanii fuudhee isarra dabarsa, isa fuudhee ibidda dabarsa. Dalagateetti oolle harka daaraa haree tahe, rooba gaffaa roobe tahe. Maal jechuu hiyya? Wanni salaata namarraa balleeysu, soomana balleeysu, sadaqaa balleeysu, kheyrii dalagatan balleeysu zulmii ilma namaati. Zulmiin ilma namaa dalagaa gaarii ati dalagatte sirraa fuudhaniiti namaa kan nu jiraatan jechu. Suniifi galmeen takka ta Rabbiin akkana dhiisee bira dabruumi. Akkana duniyaa wal zallamanii zulmii sanii wajjin jannata gaarii sanii galuun hin ta'u. Qulqulla hattaa hudhibu wanuqu, namuma qulqullaawee xaliila ta'ee jannata seena jechu. Rabbirraa nu haa godhu. Zulmii firraa eega, wasana firraa eega, zulmii dhiigaa firraa eega, zulmii hamaa firraa eega, zulmii arraba, zulmii ijaa, zulmii harkaa firraa haa eeynu. Namni islaaminaa keessa jijjiiraman finnee leexuma deemu firraa haashaa lillah. والله عز وجل يقول ربك يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، توبوا إلى الله توبة نصوحا. جا isin warri amantan, warri iimaana qabdan, gama Rabbii deebi'aa, deebi'uu qulqullii gama Rabbii deebi'aa. Toobbaa akkam? Toobbaa akka aannan eelman gurrutti hin deebinetti, ganaa waan sunitti hin deebine jechuudha. يا أيها الذين آمنوا oggoju nuti iimaanaani Rabbiin nu yaama. Ammoo silaa nu kafeenu edoo gosummaa fa'aan nu yaame, edoo ganda fa'aan nu yaame, edoo damiinummaa fa'aan nu yaame, takkaa garaadummaa fa'aan nu yaamee feena. Ammoo Rabbal Aalamiinaan afaan quncee qabuun haasawa. Waan nama diini dhiyeessu beeka. Iimaanaan nama yaama. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu nuun ja'a. Jallaan fedhe haa keessa jiraatu, yaa ayyuhalladhiina aamanuu huma ja'a. Yaa warra keessaa duubaan tole, keessaa duuba Rabbiin nama tolcha, keessa immoo Rabbii fi abbaa if tolcha, gubbaa abbumaa bishaaniin dhiqaa beeka. Ammoo hoggaanii fi kaanii wudu'atan, wudu'a guuttatan, yoonii fi ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, allahumma ja'alanii min at-tawwaabiin wa ja'alanii min al-mutatahhiriin wa ja'alanii min ibaadika as-saalihiin jedhan. Wanni jedhaniif maali? Gubbaa bishaaniin qulqulleessan, keessaa shahaadaan qulqulleessuudha laal. Wanni akka keessaa wasakaan jiru bar. Keessa tole Rabbiin nama geessa jedhan.